Nagaan gooftaa keenya Yesus Kristos hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Yeroo kanaaf sa'aatii kana yeroo sagalee Waaqayyoo gabaabaatti wajjin ilaalludha. Afaan Oromoffaani kadhannee gara sagalee Waaqayyoo dhaqna. Yaa Waaqayyoo galanni fudhatni guddaan siif haa ta'u. Waa yeroo kanaaf iddoo kanaaf bara baraan galatoomi. Maqaa Yesus Kristosiin sagalee kee nu argi. Sagalee isaa argi. Isaan fayyisee waan namaarraa isaan eegi jedhame akkuma barreeffame sagalee kee maqaa Yesus hin dubbadhu. Hafuurri kee sagalee kee dubbatu. Maqaa Yesus warri dhaggeeffatan hundumti isaanii sammuun isaanii kan baname ta'u. Waanjoon isaanirraa kan cabe ta'u. Sagalee keessa waaqarraa nu ergi. Ulaan Waaqayyoo nurratti kan baname ta'u. Warra dhaga'anis warra dhageessanis hunduma isaanii nu gargaarati. Maqaa Yesuusiin sagalee kana keessa darbate. Humna keetiin, dandeettii keetiin, ogummaa keetiin darbi. Maqaa isaatti nu jaallatte Kiristoos Yesuusatti. Ameen. Ammas nagaan gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin wajjin haa ta'u. Guyyaa sagalee Waaqayyoo kan wajjin ilaallu. Irratti argamu. Macaafa Isaayyaas raajichaa boqonnaa 43 lakkoofsa 1-7 The book of the prophet Isaiah chapter 43 verse 1-7. Amma garuu yaa Yaaqoob yaa Israa'el Waaqayyo inni si uume inni si tolches inni si fureer hin sodaatin ati kan kooti jedhees maqaa keetiin si waameera. Yommuu ati bishaan keessa adeemtu ansi wajjin jira. Yommuu ati bishaan keessa ceetus bishaan si fudhatee hin badu. Ibidda keessa yommuu dabartu hin gubattu. Arrabni ibiddaas hin qabatu. Ani Waaqayyo gooftaan kee isa qulqulluu kan Israa'el. Ani fayyisaa keetii. Ani Gibxiin fura keetiif kuushiif sabaas qooda kee nan kenna. Ati ana duratti gati jabeessaa fi ulfina qabeessa waan taateef. Waan ansi jaalladhuufis qooda lubbuu keetii isaan warra kaan dabarsee nan kenna. Ansi wajjin waan hin jiruuf hin sodaatin. Sanyii kee gara biyya biiftuuti nan fidaa gara lixa biiftuutis walitti siif nan qaba. Ani biyya gara bitaatiin gadi isaan dhiisii biyya gara mirgaatiinis isaan hin dhoowwatin nan jedha. Ilmaan koo biyya fagoodhaa intaloonni koos andaala lafaati haa dhufanii. Warri maqaa kootiin waamaman hundinuu warri ani ulfana kootiif uummadheera. Warri ani tolche bifatti godhee haa dhufan jedhee. Iddoo kanarratti kan dubbatu Waaqayyo karaa Isaayyaas raajichaati. Maal jedhee dubbataa? Amma garuu yaa Yaaqoob yaa Israa'el Waaqayyo inni si uume inni si tolchise. Har'a immoo Yaaqoob Israa'el nu saba Israa'elitti dubbataa jechuudha. Jalqabee kan si uume kan si tolche jedhee dubbata. Ansi fureera hin sodaatin jedha. Sabni Waaqayyoo immoo kakuu haaraa keessa warra jirru warri Kiristoos Yesuusitti waamamne dukkana limixii keessaa gara ifa dinqisiisaatti inni nu fidee saba furameedha. Luboota mana qulqullummaa keessaatu saba furameedha. Saba dukkana keessaati gara ifa dinqisiisaa dhufeedha. Gaarummaa gooftaa keenya warra dubbachuudhaa fi aboo fi mirgi nuuf kennameedha. Kanaaf ansi fureera hin sodaatin jedhu Waaqayyo saba Israa'el duwwaa fure miti. Arras Waaqayyo saba isaa furaa jira. Arras Waaqayyo si fura arras hin sodaatin jedhu. Amma hanga torbaa gidduutti maal jedha? Allama hin sodaatin jedhu. Sodaachuu namaan kan beeku Waaqa maal hin sodaatin jedhu. Waaqayyo inni si hojjete. Waaqayyo inni si uume inni si hojjete. Inni maqaa keetiin si waame. Maal jedha? Hin sodaatin jedhu. Ati kan kooti jedhees maqaa keetiin si waameera. Waaqoo maqaa keenyaan waamu. Namoonni maqaa
oluma tokko tinaa'u garuu waaqayyo maqaa keetiin si beeka. Saba isaa waaqayyo lakkaa'atee beeka. Mazgaba waaqayyo irra jirta jechuudha. Warra Kiristoos Yesuusitti fayyadan fayyadanii lakkoofsa galmii waaqayyo irra jirtu. Galmii waaqayyo irra jira jechuudha. Warra inni maqaa isaatiin beeku. Hoolota koo hunduma isaanii beekaa jedhee. Hoolonni koo sagalee koo dhagoodha. Waaqayyo gooftaa Yesuus Kiristoos hoolota isaa beeka. Sagalee isaanii sin dhagaa. Hin sodaatin jedhe. Ati kan kooti jedhees. Maqaa keetiin si waameera. Waaqayyo maqaa isaatiin nu beeka. Nu waameera. Yommuu bishaan keessa deemtu ansi wajjin hin jiraayedha. Bishaan gaarii hin dhugaa haala jireenya keenya keessa fayyaan ta'uu dandeenya. Jireenya tajaajilaan ta'uu dandeenya. Jireenyuma foon keenyaan haala garaa garaanii isaan fakkeeffama gaha. Yeroo bishaan keessa deemtu ansi wajjin hin jiraayedha. Yommuu bishaan ceetus bishaan si fudhatee hin badu'edha. Maaliif ansi wajjin hin jiraayedha waaqayyo. Haala garaa garaan bishaan keessa darbuu dandeenya. Bishaan nama fudhatee darbu. Ansi wajjin jira waanta ta'eef bishaan si fudhatee hin deemu. Hin liqimfamtu jechaa jira waaqayyo. Waanta si duukaa jiruuf hin liqimfamtu. Waanta si duukaa jiree jiruufi bishaan si fudhatee hin badu jechaa jira. Waan jireenya keenya fuudhee humna keenya gararraa ta'e waan haala garaa garaa nutti dhufee nu fudhatee hin badu. Maaliif waaqa nu duukaa jira waanta ta'eef. Waaqayyo si duukaa jira waanta ta'eefi si fudhatee hin badu. Yesuus gooftaadha. Ibidda keessa yemmuu dabartu hin gubattu jedha. Arrabni ibiddaas hin qabatu. Ibidda keessa yemmuu deemtu maal taata? Hin gubattu. Waaqayyo si duukaa taanaan qoromsa garaagaraa keessa warqeen maal hin qoramu? Abiddaan qoramu. Qoromsi garaagaraa keessa yoo dabarte iyyuu qoromsichi sinfixu. Haalli kee waan salphaatti keessa darbuutti haala rakkisaa keessa yoo dabarte iyyuu waaqayyo si duukaa ta'a. Si miidhuu hin danda'u, sin gubu. Yeroo baay'ee abiddi maal godhaa? Kemikaal cheenjii uuma. Garuu sirratti cheenjiin uuma. Akkati miidhaa dhisu godha. Maaliif waaqayyo si duukaa waan jiruuf? Abidda keessatti waaqayyo si duukaa ta'a. Kanaaf hin gubattu. Humni abiddichaa sirratti aboo hin qabu. Maaliif inni si duukaa jiru waaqayyo si eega. Akkati hin gubanne godha. Akkati abidda sanaan hin miidhamne godha. Siif abidda gidduu waaqayyo gala jechuudha. Kanaaf abiddi sirratti miidhaa uumuu hin danda'u. Haala garaa garaa keessa yoo baateyyuu tajaajilli kee jireenya furaa kee waa'een fayyaa keetii yookiin jireenyumti deddeebiin kee yoo abidda keessa dabarte iyyuu waaqayyo si duukaa ta'a. Abiddichi si miidha. Yoo dhiphina garaa garaa keessa dabarte iyyuu yoo waanjoo garaa garaa keessa dabarte iyyuu waaqayyo si gargaara. Haleluuyaa. Ani waaqayyo gooftaan kee isa qulqulluu kan Israa'el kan fayyisaa keetii ani Gibxiin fura keetiif hushiif saba kee qooda kee nan kenna. Ati ana duratti gati jabeessa ulfina qabeessa waan taateef. Waan si jaalladhuufis qooda lubbuu keetii saba warra kaanii dabarsee nan kennaa. Asirratti egaa sagalee waaqayyo maal dubbata? Ani waaqayyo fayyisaa keeti. Waaqayyo fayyisaa keenya. Waaqayyo qoricha keeti. Abbaa qorichaa jiran biyya lafaa. Garuu waaqayyo abbaa qorichaati. Dhukkuba qoricha qabeen hundumaaf illee waaqayyo qoricha. Waaqayyo waan hundumaaf qoricha. Namni waaqayyoon qabu waan hundumaa qaba. Qabeenyaan qabeenyaa caalu waaqayyoon qabaachuu. Badhaadhummaan badhaadhummaa caalu waaqayyoon qabaachuu. Ogummaan ogummaa caalu waaqayyoon qabaachuu. Beekumsi beekumsa caalu waaqayyoon qabaachuu. Meeshaan meeshaa caalu waaqayyoon qabaachuu. Namni waaqayyoon qabu waan hundumaa qaba. Warra Kiristoos Yesuus hin bitaman warra kaan hin dubbachaa jira miti. Warra Kiristoos wajjin jiru. Warra Kiristoosiin dhaadatan, warra Kiristoosiin baanii, warra Kiristoosiin galan waa'ee isaanii dubbachaa jira. Waa'ee biyya lafaa miti. Warra aboo isaanii itti hirkatanii, warra irree isaanii itti hirkatan miti.
warra waaqayyoon dhiiban miti warra waaqayyoon tirkatan isaaniin dubbachaa jira isaan akka kana gaa anni an si fureera hin sodaatin jedha waaqayyo filatu ameen bisaatiif waaqayyo waa eebbifamu ameen ati fuula koo duratti kan beekamteedha ulfina qabeessa jedheeti dubbii waaqayyo dubbata maqaa keetiin si beeka jedhee waaqayyo maqaa keetiin si beeka obboleessa koo waaqayyo maqaa keetiin si beeka obboleetti koo waaqayyo haalli ati keessa jirtu wanta waaqayyo akkasiin agarre godhu miti waaqayyo isatti keessa jirtu si dhaanaa beeka haalli ati amma keessa darbaa jirtu hundasaa waaqayyo beeka wanti waaqayyo itoo hin beekin gargaaru keessa hin jiru hundasaa waaqayyo beeka tarkaanfatee yaadamee hundumti isaa kunuunsamee gara keetti dhufaatu inni jiru hundasaa beeka waaqayyo karaa ittiin baatu karaa ittiin dabarfattu waaqayyo sii qopheesseera jechuudha maaliif abidda keessatti dabartaa garuu hin gubattu inni abiddichaadhaas hin gubu jedhe waan amma keessa jirtu keessaa waan amma asirratti waan akka abiddaa fakkaatee boba'aa jiru humni isaa sun akkan isin gubnee fi waaqayyo maal godhachaadha waan si balleessuu yaadu sana summii isaa keessaa fudhachuudha abiddi amala gubuuti wanti abiddi gubee hambaan qabu jedhama sirriidha dhuguwaan abidda wanti lixee hambaan qabu haa ta'u malee abidda keessa yoo dabarfatte hin gubattu jedha irbata irbii waaqayyoodha bishaan keessa innaa dabarfatte si fuudhatee hin deemu jedha maaliif jennaan si wajjin jira bishaan keessa abidda keessatti kun immoo waa'ee abidda taanaan ijoolleeni waaqayyo hiriyoonni daani'eelii maal ta'anii waaqayyooni waaqeffachuudhaanii waaqayyo wajjin jiraachuu isaaniitiin gaafa dheeffamanii waaqa tolfamaadhaa fi sagadaa fi jedhamanii hin sagannuuf yoo nu oolchuu baatas jedhaniiti qaama isaaniiti abiddatti dabarsanii laatan duugaa lixee waaqayyo abidda keessatti wayyaa isaanii irraayyuu maal isaa fooliin abiddaala irraa yookiin fooliin aara abiddaalli isaan irraan dhagaamne jedha dubbii waaqayyoodha garuu eessa turan jedha abidda keessa turan abidda maaliitiin abidda qarqaradhaa abidda dachaa torbaa bobeeffame keessa darbaffamanii warrumti darbatan iyyuu darbachuudhaaf warra dhaqan iyyuu harraba abiddachaa gubee ajjeessedha isaan garuu isa cimaa keessa gadi buufaman harraba abiddaa sun maal godhee jara warratti darbatan sana maal godhee qabee gubee ajjeessedha cimaa ture jechuudha kanaafi har'a waaqayyo jettee lafatti darbamtetti har'a waaqayyo jettee waan keessa darbaa jirtu keessa hundatti waaqayyo si gargaara simbeedha jedha jira waaqayyo jechuudha ati fuula koo duratti kan kabajamteedha jechaa jira waaqayyo kanaafi waaqayyo duratti kan kabajamte yaada waaqayyo karaa waaqayyo si dabarsaa jiru keessatti fuulduratti kabajamtee jirta fuula waaqayyo duratti jechuudha kanaafi sin beeka sin jaalladha yaa hin qoobu jedhee har'ammoo eewudhaati waaqankee eewudhaati waama jedhaa. Caaltuu siin jechuu danda'a caala siin jechuu danda'a hin beekamu ayyaantu yookiin ayyaanaa siin jechuu danda'a maqaan kee akkas sammatti maqaa keessa qabdu bakka yaa'e qobbusiiti iddoo yaa'e qobkaayiti waaqayyo akkasii dheena waamaa jira jedhee akkasitti hojjetachuudha waaqayyo tokkoon tokkoon keenya waaqayyo maqaa keenya wajjin waamachuu lafa jirrutti maqaan kee tigistuu taanaan tigistuu siin jechaa jira jechuudha kabbadee taatee jennaan kabbadee siin jechaa jira jechuudha. Wanti anatti sitti ulfaate waaqayyooti takkaan ulfaate abiddi xinna keessa dabarfachaa jirtu kunis si bareecheeti si haxaa'ee si miidhessee si baasuu jira jechuudha bishaan fakkaate kan akka bishaanii ta'ee rakkina ta'e immoo dhiqee si qulqulleesseeti barbaadamtu barbaadama akka taatu godhee si baasa jechuudha kanaafi karaa namni darbu karaa namni keessa darbu namootatti gaaffii karaa keessa dabarate namatti gaaffii ta'uu danda'a sumatti illee gaaffii ta'uu danda'a maal nama akka gochaa jiraatti kun harrage maaliif kun waan akkasii irratti ta'e jechuu dandeessa ta'a. Hiyyoom namni qajeelaa jedhame irra jiru rakkina gabiitu ka'e wanta inni qabu hundi ijoolleen qabeenyaansa dabalatee fayyaansa haati manaasaa kan illee jajjabeessitu illee waaqinni ati abdatti kun akkas gootu kun akkas godhe wanta ta'e arrabsiitu yemma jettutti waan akkas tokkortuu isaan hafin wanti inni abdatu jechuudha waaqayyo gaditti jechuu kooti hunduma kanaaf jira illee waaqayyo nama armaatti eeggate waaqayyo dachaa eebbise kanaaf waaqayyo dachaa mana kee eebbisuuf jireenya kee eebbisuuf fayyaa kee eebbisuuf nagaa kee eebbisuufi sii duukaa jira wanti akka abiddaa fakkaatu hin sodaatin waaqayyo hin sodaatin siin jechaa jira sodaatinaan jechaa jira
Wanita kebijakan ini keagalan si darbata jiran janda. Sunat ini sedu kan jiran jadi jiran kerja. Karena api boleh letak awak ayuh sana episu. Awak ayuh tu biar kasih sambil pelatih makan sambil nak pelatu. Karena hal dia amma kisah jatuh ni sini dah kisah si wadah kucing janda. Malik jenna awak ayuh malik sini jiran jiran sini biar kau makan kisah sambil jiran. Karena api ini makan kisah biar kau balik tu kau balik sako. Dapat jir tu di abdi kisah tu sukai sabjang kisah tu kisah wami si bahasa. Karena jemaat awak ayuh muka jiran. Apa yang betul? Amma kuya berawal lagi itu naga antara apa yang senang sesenjangan na, isai roba rapun, aswara tu mereka happy sama.